silkii cufatu kan godhe sababa ati maal goonaan. Ilaalaalisi sittani maka. Inni achiin baye miti. Baye dhiifama dheeressaa. Dhufuun natti hin tolle ture. Maadamiin koo yamanaa kennuu diddeen jedheen hayyeede. Bootaa boqonnaa ijoollee wajjiniin deemisan ijoollee akkuma isaa biyya waan dhufe san wajjiniin wal qabatee deemee bootaa isaan jira sanitti bu'ee asan jira kootuu naan jedhe lookushiin na erge bakka nani jiru irraa daqiiqaa 16 fagaata. Iskiriinshuutii godheetan narraa bee daqiiqaa 16 fakkaata dheeressaa'ee nan dhufa tolee guyyaa tokko ani amma immoo ji'a guutuu malee heeyyamni naan kennamu. Gini xiqqoo naa obsitoo nan dhufa yaadni kee hojjijjiirramee gammaddeeree naan jedhe hin jijjiirramnes hin gammannes dhufuu keetitti wanti haaraa dhummame tokko hin jiru. Ifaan ifatti argite walagarree akka ifaan ifatti si deebisuuf dhuftee mitennaan akkam akkas jetta minaamin edheet tiiktoo wannoo wasaabirraan kan naa erge lookushiin isaa dallateet silkii isaa choofi godhe mucaan achumaan badee inuma bade. Kalaas. No. Gaaffin ati deebistee deebiin ta'u sanyii dhiifama sorry. Seenaa gaaffin ati deebistee deebiin ta'u. Gaaffiin gaafatamtes deebiin ta'u deebiin ati deebistee Oromiyaa simjee. Mucaan kun biyyaan ka'inuu dhaadachaa turte. Dhaadachaa turte miti otoo mucaan kun biyyaan ka'inuu dhaadachaa turte seenaa. Ammas mataa irraa immoo mucaan kun dhugaan sin jedhan. Maaliif sin galchuwata afaan kee guutte akkamitti nan galchuwatta seenaa? Akkamitti ati gaafa obboleessi kee manaa bahee dhabduu nan galchuwatta? Oromiyaa dhiifama al takka barbaadadha ammaan booda danda'uun araakistiidhaan isin dubbisnaan miti anis akka isaa silkii cufee tana tiiktookii kiyya piraayiveetii keessa galchee miidiyaa irra barbaadadha I don't care that okay. Dhaggeeffadhu qoyi eessa geessu? Tigistiidhaan isin dhaggeeffadhe. Ati namaami. Harki Oromoo dheeraadha ishii biyya kam keessatti iddoo kam jiraatte tarii iddoo ati irra jirtu kun sidas akkasitti hin fakkaatiin. Kootu lookishiin siifan erga deerummaa qabattee tumtu. Maalan fuudhaan iddoo sana Dubaayii maalan fuudhaan Itoophiyaan jira. Wantan hojjedha sobataan sirriitti hojjedha maalan fuudha Dubaayii. Gaaffiidhaan si gaafadhe tokkoon naa deebisi na dhagahi kaa na dhagahi seenaa na dhagahi gaaffiidhaan si gaafadhe naa deebisi. Qoyi na riifatiinati taragaagga ishii taragaaggoofni haasofna uummata amma qarshiina taa'ee si dhaggeeffata. Uummanni iddoo kana jiru kun bakka deemu dhabeessi. Eshi. Okay, bonsa. Bona qoon dubbata. Seenaa. Ati koo akkas taanaan seenaa. Badeen furmaata hin ta'u na dhagaisitti nima. Badeen furmaata hin ta'u. Ishi balleechi hoo akkam godhee sirreechu. Haga kana hanga isin beexiyye gaafiif deebida sammuu koo nyaala koo na zoorsistanii wanti kun akkanatti furmaata ta'a jettaniitu sammuu keessanitti yaadan seenaa dhali mucaa kan hinnaaluu siif fidus hin beekus jedhee ganuu nan danda'a. Maal fiddan torbee tokkoof sooshaal miidiyaa irra maraachitanii san hin boodan deebitani. Wanni siif fiddan tokko. Maaf ganta mucaa maaf ganta. Eengadi waan gara ta'e iskirachaa ture. Naganta siin jechaa ture bara. Miidiyaa kana nagantaa seenaa sodaadheera nagantaa siin jechaa ture. Wadwaachaa ture mucaan kun. Seenaa xiqqoo wanta na dhaggeeffadhaame takka wanta daldaalaanis yookiin immoo biyyatti keessa jirtu yookiin immoo lafatti jirtu yookiin immoo ati waan maatii hundeen qabdu ati yookiin immoo maaliif erga ishee hin galchu ta'e nama galchu sana nuufaa fiddu. Nama galchu sana nuufaa fiddu. Sagaleen kun jira. Injire. Seenaa. Bona si barreesseera keechan. Bakka ani waan dhugaa jiru tokko sitti meera keechan. Na dhaggeeffadhu seenaa. Na dhaggeeffadhu daldaaltonni Dubaayii keessa jirtu. Asama Dubaayii keessa jiraatu. Addunyaa. Eessaa fide akkamitti fuute dura? Duraan akkamitti fuute? Akkamitti fuute yeroo fuute siiti? Yeroo viizaa jechiistee fi yeroo biroosisi hundumaa xumursiistee fi maalin si godhatteetu fuutee xumursiistee fi. Dallaalichi si mate laal. Kanarraan kana fete daldaalicha hin jedhin daldaalicha kan beeku sidha miti kanaan alatti immoo yoo sobate immoo ala namatti haasa'uun sin barbaachisu seenaa anatti na dhaga'uu qabdu kana. Waa'ee daldaalaa daldaalaa si mate. Ishii na caqasi ka deebisii laaddaa haadhoo koo. Eeshi mee naa laaddu mee deebii akkamii naa laatta? Gaaffani si gaafadhe keessatti. Ilaali. Dhugaadha. Mucaa kana biyya teenya walii galuu dinneetu garana dhuftee waliin haasofnee murtoo seenaa sobanaa sayin seenaa
Sobanaa sayin biyya teessee too waliin galiin mucaan kun biyyaarreen ba'u. Mucaan kun biyyaan ba'u. Sobanaa sayin sobni barbaachisu seena. Si sobanaa sayin kaashiin sin aggeeffadhashi. Too waliin galiin itoo dhagayin. Dhugaa hundaa beektaa miti hatumti haasa'i kalaas. Madakalni. Addunyaa haasoftuuti amma ishiin dhumartutti dhaggeeffatu. No, haasoftu garuu sobanaa sayin alli namaa tokko gaafa biyyarraati deemu gaafa tikkeettiin dhufee fi deemu tikkeettiin kutamee mucaaf kan ergamu Oromiyaa na dhaggeeffadhu nanaan sittaasaa tikkeettiin kutamee kan ergamu namaadhaa fi yoo daldaalaa faana walii galte yoo inni isatti dubbatame raawwatame malee daldaalaan dhaqee eerpoortiidhaaf fuuneen viizaa hojjetee tikkeetti murame darsoo malsiidhaaf viizaa mucaan kun gubinyitii dhufe mitiin seenaa siitu beekaa mitiin kalaas mucichi kana bichaa keessa qaba daldaalaan. Birrii isaa fudhatee viizaa hin hojjetee waraqata hin hojjetee naa ergee seenaa ibsii xumurre eerpoortiidha. Eerpoortiitti immoo maal inni akka qabatee argitanii hirtan guyyaa san dhufe hiriyoota koo bira bilbilee ani maadamiin koo hiyya manaan kennine dhaqaanaa fuudha innaan nutti hin tolu jedhe waayifaayi eerpoortii keechaan dhaqee namni biraa fuudhe. Seena qoy. Gaaffii sin gaafadha gaaffii dhaggeeffa nama 743 si dhaggeeffachaa jira seena na dhaggeeffadhu sin gaafadha daldaalaa mucaa kanaaf tikkeetti darsoo marsitee fi ergeef hin beektamuun beektu dubbadda sanyii. Okay, seena akkam nagaa. Galata Waaqayyo. Dubaay gahuusaa hin beektaa? Eeyosi mata eenyu targeessaa Dubaay gahe? Isumatu Dubaay gahee Dubaay immoo bootaa jiru amma dhufeen jira kootuun alaalennaan ani dhufuu hin danda'u. Maaliif eerpoortiitti hin dhufnennaan ani dhufuu hin danda'u dhiifaman jedheen mana gahe mana ijoollee fuudhanii geessan gahee lookeeshinii naa erge. Isatu si bilbilee Dubaay gahe rasii jedhee. Lookeeshinii naa erge bootaa mana. Rakkoon gawwinaa sooftaa qoyi seenaa na dhagaye. Dubaay jira seenaa kootu na simadhu siin jedhee Dubaay dhaabbatee sii dawwalee sanaa booda erga achi gahee sii dawwale sanaa booda eenyu qoy namni kun tokko kan inni argee manaa bahee ani akkanii si waliin haasa'e osoo hin taane akkani fuula miidiyaa kanaan sin argetti silaalsha manaa bahee gaafa inni riippoortii keessa dhaabbatee sii bilbilee sana. Obboleessa achi jira miti. Obboleetti achi jira miti. Taree namanni afaan inni beekee waliin haasa'u achi keessa jira miti. Eenyuun itti ergite moo ati akkamiin furmaata laatteef akkatti inni silkii cufatu kan godhe sababa ati maal goonaani? Ilaalaali sittani maka. Inni achiin bahee miti. Bahee dhiifama dheeressaa. Dhufuun natti hin tolle ture. Maadamiin koo hiyya manaa kennuu diddeen jedheen hayyeede. Bootaa boqonnaa ijoollee wajjiniin deeme san ijoollee akkuma isaa biyya waan dhufe san wajjiniin wal qabatee deeme bootaa isaan jira sanitti bu'ee asan jira kootuu naan jedhe lookeeshinii na erge bakka nani jiru irraa daqiiqaa 16 fagaata. Iskiriinshuutii godheetan narraa bee daqiiqaa 16 fakkaata dheeressaa'ee nan dhufa tolee guyyaa tokko ani amma immoo ji'a guutuu malee heeyyamni naan kennamu. Gini xiqqoo naa obsitoo nan dhufa yaadni kee hojjijjiirramee gammaddeeree naan jedhe hin jijjiirramnes hin gammannes dhufuu keetitti wanti haaraa dhummame tokko hin jiru ifaan ifatti argite walagarree akka ifaan ifatti sii deebisuuf dhuftee mitennaan akkam akkas jetta minaamin edheettu tiiktoo wannoo wasaabirraan kan naa erge lookeeshinii isaa dallateet silkii isaa shoofii godhe mucaan achumaan badee inuma bade kalaas. No. Gaaffii natti deebistee deebiin ta'u sanyii dhiifama soorii. Seenaa gaaffii natti deebistee deebiin ta'u. Gaaffiin gaafatamtes deebiin ta'u deebii natti deebistee Oromiyaa sim jedhu. Mucaan kun biyyaan ka'inuu dhaadachaa turte. Dhaadachaa turte miti otoo mucaan kun biyyaan ka'inuu dhaadachaa turte seenaa. Ammas mataan irraa immoo mucaan kun dhugaan sin jedhan. Maaliif sin galchuwata afaan kee guutte akkamitti nan galchuwatta seenaa akkamitti haa. Naa obsaame. Warri itti bilbiltan kun mee dhiisaa? Ani beeku kiyyumaa lammi kiyyuu maal jedhee akkan isinii ibsu kini naa obsame hanga boru guyyaa
namni saargee walitti inni isin aggananyaa jedhu suni online irra galgala viidiyoo si bilbilee footoo siifan erganaan jechaa ture. Gini amammoo deebisee numtuun jala badaaranna. Guys, now Sami dhugaa baay'ee tokko naariyaa numtuu jechuudha abdii guddaatti kenne kadhadheen ture tolenaa jechaa ture. Waada koo'ee gadhee boona faatti maatan ture. Amammoo waan nagaa yeroo baay'ee nama jibbisiisanna. Anu dasna edeen ture nama dhibbaa furqixeettan dubbachaa ture na amammoo waan nagaa yeroo baay'ee na jibbisiisara. Dhugaa rabbii beeku bu'anii simnarraadhaa waaqa. Nene tata ustani gabaut bagazan. Seena waa takka qofa si gaafadhu fedhii yoo naa deebisuu qabaatte jechuudha. Walattamati mana keessa erga dhufee asiin jalaas biroo kisi godhaa qaba. Kiyushia mamali bocha dugani akka bochuun barbaadu. Uf kamata wana nagaa kalaas. Ani akka maraadu barbaadanii mana ormaa keessatti. Seena atis taragaagee kii atis hin bochadhaaf wanti dhufu tokko hin jiru biyyoo. Amma isaan yoo har'a sin dubbise ta'e yookaan immoo namni suni dhuguma isa bira jira ta'e lakkoofsa daarektii sin naasofne warri isa bira jira sin ja'a suni seena. Modaan isaatu dheeressaan baay'aas tiktok irraan dheeressaan bakka inni jiru anatu beeka walissi akkana nyaanaan jedhinaa barreessee lakkoofsa keenyaa hin jenneen. No lakkoofsa keenyaa ergi dheeressaan bakka jiru siifan ergannaan tolee dheetu mana ergeef kaanii. Keet ergiteefi? Kazanii modaan yoo irra deebiteen barreessineefi? Directis na dide, modaanis na dide, whatsappidaanis na dide. Lakkoofsi inni sii kenne sun Jira yoo nangale galgala waliin isin argisiisa naasiifan dawwala naan jedhee ture. Amma ginee yaaluuf hin jiru dhugaanumtu nama dhibbaa. warri moojini bo'aa ergitanii boo'icha nutti hin erginaa.